በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን አዲስ አበባ ሀገረ ስብከት በመንበረ መንግስት ቅዱስ ገብርኤል ገዳም አምደ ሃይማኖት ሰንበት ትምህርት ቤትና በወልዳ ዳንዲ አቦቲ ማህበረ ፍኖተ አበው መካከል በ2013 ዓመተ ምህረት ተደርጎ የነበረውን ስምምነት በማሻሻል በዛሬው ቀን አዲስ ስምምነት የምናከናውን ይሆናል። Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko Ameen. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba Finfinnee jalatti kan argamu manni dilbata amda haaymaanotii fi waldaa daandii abbootii gidduutti kanaan dura bara 2013 afaan Oromootiin barumsi kennamuudhaaf jalqabamee waliigalteen mallattaa'uuf qophaa'ee har'a immoo fooyya'ee akka haaraatti waliin mallatteessuudhaaf sagantaa qophaa'edha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko Ameen. Ibsa gaazexaa barnoota fageenyaa afaan Oromootiin kennuuf qophii taasifamee ilaalchiseetiin kenname. Barumsi bu'uuraa mana kiristaanaa afaan Oromootiin bifa barnoota fageenyaatiin karaa e-learning yookaan toora intarneetaatiin kennamuuf qophiin taasifamaa ture xumuramee jira. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti biyya lallaba Finfinnee jalatti kan argamu manni barnootaa dilbataa amda haaymaanoot kan waala manbara mangisti gibbii Gabri'eel fi beekamtii qulqulluu Sinodoosiitiin bara 2011tti kan hundaa'e waldaan daandii abbootii wajjin ta'uudhaan bara 2013 irraa eegalee barnoota bu'uuraa mana kiristaanaa afaan Oromootiin namoota afaanicha dubbataniif dhaqqabamaa taasisuuf tajaajila lallaba wangeelaa babal'isuu fi carraaqqiin taasifamaa ture firii buuseetti raawwatamuuf qaccee irra gahee jira. Wiirtuun barnoota fageenyaa mana barnoota dilbataa amda haaymaanoot gumii hayyoota mana kiristaanaatiin gulaalchisuun waggoottan 25 darbaniif kitaabota 5 barnoota fageenyaa ittiin barsiisaa ture waldaa daandii abbootii wajjin ta'uudhaan gara afaan Oromootti hiikuun namoota afaanicha dubbataniif barumsa mana kiristaanaa barsiisuuf babal'isuu fi karaa kitaabaa fi toora intarneetaatiin qophii barbaachisu xumuruun gaafa bitooteessa 19 2018 sa'a 7 irratti kawaala taayikaa nagasti ba'ataa lamaariyaam galma mana barnoota dilbataa masarata haaymaanootitti eebbifamoonni abboonni mana kiristaanaa bakka bu'oonni biyyoota lallabaa keessummoonnii fi qooda fudhattoonni hedduu waamichi taasifameef bakka argamanitti qophii guddaadhaan ni jalqabsiisa. Sirni barnootaa kun mata dureewwan barnootaa tokkoffaa barnoota amantaa, sirna uumamaa, iccitii mana kiristaanaa, sirna mana kiristaanaa, dubbii Kiristoos, dubbii Maariyaamii, dubbii qulqullootaa, qo'annaa macaafa qulqulluu fi seenaa mana kiristaanaa kan hammatu yoo ta'u gara kitaabota 5 barnoota fageenyaa ittiin barsiifamutti cuunfuudhaan kan raawwatamu ta'a. Barnootni fageenyaa kun turtii waggaa tokkoo keessatti kan xumuramuu fi barnootni toora intarneetaatiin yookaan e-learningiitiin kennamus saffisa barattootaa irratti hundaa'uun turtii waggaa tokkoo keessatti kan raawwatamudha. Barnoonni e-learning yookiin toora intarneetaatiin kennamu teeknooloojiidhaan kan deeggarame yoo ta'u barnoota fageenyaa irraa
barattoota fageenya irra jiraniif intarneetii fayyadamuun karaa salphaa ta'een barumsi mana kiristaanaa akka isaan qaqqabuu fi ni taasifama. Kunis barumsi mana kiristaanaa afaanii fi iddoodhaan osoo hin daangeffamin hordoftoota amantichaaf dhaqqabamaa akka ta'uuf qarqaarsa guddaa ni taasisa. Dhaabbileen lameen kunniin manni barnoota dilbataa amda haymaanootii fi waldaan daandii abbootii wal ta'uudhaan yeroo itti aanutti qindoominaan biyyoota lallabaa Oromiyaa keessatti argaman hunda keessatti barumsa fageenyaa kana dhaqqabamaa taasisuu fi fooyyessuuf akkasumas gahumsa tajaajiltootaa cimsuuf waliigaltee ni taasisu. Kanaafuu qophii sagantaa saaqinsaa kana irratti tajaajila wangeelaa kana kan deeggaran abbootiin mana kiristaanaa, hordoftoonni amantaa, abbootiin qabeenyaa, qooda fudhattoonnii fi dhaabbileen miidiyaa akka nu argamaniif waamicha keenya kabajaadhaan ni dabarsina. Teessoon sagantaan kun itti geggeeffamu 4 kiiloo masara mootummaa cinatti kawwaala taayikaa nagast ba'ataa lamaariyaam mooraan alatti kallattii kaabaatiin karaa aspaaltii ce'eetti kan argamu ta'a. Guyyaa Bitootessa 15 2018 Finfinnee። በኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን አዲስ አበባ ሀገረ ስብከት ስር የሚገኘው የመንበረ መንግስት ቅዱስ ገብርኤል ገዳም አምደ ሃይማኖት ሰንበት ትምህርት ቤት በቅዱስ ሲኖዶስ ይሁንታ በ2011 ዓ.ም የተመሰረተው ወልዳ ዳንዲ አቦቲ ማህበረ ፍኖተ አበው ጋር በመተባበር የ2013 ዓ.ም ስምምነት ጀምሮ የመሰረታዊ ቤተክርስቲያን ትምህርት በኦሮምኛ ቋንቋ ተናጋሪዎች ሁሉ ተደራሽ ለማድረግና ስብከተ ወንጌል አገልግሎት ለማስፋፋት ሲያደርጉ የነበረው ጥረት ፍሬ አፍርቶ ሊተገበር እዚህ ደረጃ ላይ ደርሷል። የመንበረ መንግስት ቅዱስ ገብርኤል ገዳም አምደ ሃይማኖት ሰንበት ትምህርት ቤት ርቀት ትምህርት ክፍል በሊቃውንት ጉባኤ አስገምግሞ ላለፉት 25 ዓመታት የርቀት ትምህርት ሲያስተምርባቸው የቆየባቸውን 5 የመማሪያ መጽሐፍት ከወልዳ ዳንዲ አቦቲ ፍኖተ አበው ማህበር ጋር በመተባበር ወደ ኦሮምኛ ቋንቋ በማስተርጎም ለቋንቋው ተናጋሪዎች የቤተ ክርስቲያንን ትምህርት ለማስተማርና ለማስፋፋት አስፈላጊውን ዝግጅት በመጽሐፍና በበይነ መረብ ኢለርኒንግ አጠናቆ የፊታችን መጋቢት 19 ቀን 2018 ዓመተ ምህረት ከቀኑ 7 ሰዓት ጀምሮ በታዕካ ነገሥት በዓታ ለማርያም ገዳም መሰረተ ሃይማኖት ሰንበት ትምህርት ቤት አዳራሽ ብፁዓን አባቶች የየሀገር ስብከቱ ተወካዮችና በርካታ ጥሪ የተደረገላቸው እንግዶች በተገኙበት በታላቅ ዝግጅት ያስመርቃል። በስርዓተ ትምህርቱ ውስጥ ትምህርተ ሃይማኖት፣ ስነ ፍጥረት፣ ምስጢራተ ቤተ ክርስቲያን፣ ስርዓተ ቤተ ክርስቲያን፣ ነገረ ክርስቶስ፣ ነገረ ማርያም፣ ነገረ ቅዱሳን፣ የመጽሐፍ ቅዱስ ብሉይና ሐዲስ እና የቤተ ክርስቲያን ታሪክ ትምህርቶችን በ5 የርቀት መጽሐፍት በማካተት የሚከናወን ሲሆን በርቀት ትምህርቱ በአንድ ዓመት ጊዜ ውስጥ የሚጠናቀቅ ይሆናል። የኢለርኒንግ ትምህርቱ ከተማሪው ፍጥነት እስከ 1 ዓመት ጊዜ ጭምር ማጠናቀቅ የሚቻል ነው። የኢለርኒንግ መድረክ በቴክኖሎጂ የተደገፈ ሲሆን በርቀት ላሉ ተማሪዎች ኢንተርኔት በመጠቀም በቀላሉ የቤተ ክርስቲያን ትምህርት እንዲደርሳቸው ያስችላል። ይህ የቤተ ክርስቲያን ትምህርት በቋንቋና በአካባቢ ያለ ገደብ ለምዕመናን እንዲደርስ ትልቅ እገዛ ያደርጋል። ሁለቱ ተቋማት በቀጣይ ጊዜ በጋራ በመስራት በየሀገረ ስብከቱ ትምህርቱን ተደራሽ ለማድረግና ለማሻሻል እንዲሁም የአገልጋይ አቅምን ለማጠናከር ስምምነት ያካሂዳሉ። በመሆኑም በዚህ ታላቅ የምረቃ መርሃ ግብር ላይ የወንጌል አገልግሎትን የሚደግፉ ቤተክርስቲያን አባቶች፣ ምእመናን፣ ባለሀብቶች፣ የሚዲያ አካላት እንዲገኙላቸው ጥሪያቸውን በጋራ አስተላልፈናል። የዚህ ዝግጅት አድራሻ 4 ኪሎ ቤተ መንግስት ጎን የምትገኘው ታዕካ ነገሥት በዓታ ለማርያም ገዳም ከግቢ ውጪ በስተሰሜን አቅጣጫ ዋናውን አስፋልት መንገድ ተሻግሮ ይሆናል። መጋቢት 15 2018 ዓ.ም አዲስ አበባ